بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحييكم بتحية الإسلام الخالدة رمز أمان الدار السلام، وهذه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي بعدات نور قبل صلاة هي ربي نور قبل أو ورا لفاتن انت قلت انت ربي نور قبل رمضان هي ناس ورا تقارا نجا بيجا سنتي بدا ربي نور قبل صلاة هي هندا ورا اتين برؤون ربي نور قبل hojiilee keenya tan nuti dalagu jiru hunda rabbi nurraa haa qeebalu. Jaalawwan keenya islaamaa, baatiin keessa jirru baatii addaati. Baatii caaltuu fi ta akkasumas ilma namaa kana haala isii tolchitu. Ta ilma namaa kana qortee fatanaa irraa fixxee qulqulleessitee bara isa gaarii sana achi dabarsitu keessa jira jaalawwan keenya. Baatiin tun ammas tola oolinsa rabbiin ummata islaamaa irratti tola oole. Isumaatu arjummaa isaatiin ummata Muhammad sallallahu alaihi wa sallam baatii tana badhaasa jaalawwan keenya islaamaa. Akkasuma badhaasuma isaatiin nama fedhellee baatii tanaan eege jaalawwan keenya. Laal, fadlii meeqa walii qabanne jechuudha. Ummata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ta'uun waan filannoon hin arganne rabbiin kennaaf nuu kenne. Akkasuma jaalawwan kiyya, quraanii keenyallee quraana caalaa. Yeroon amma keessa jirru tunillee yeroo caaltuu sana jedhu. Ramadaana kana rabbiin badhaasaaf ummata islaamaatiif kenne. Ummanni as dura darbe yoo laaltan hundi isaanii urmiin isaanii dhadheertuudha. Urmiin isaanii dhadheertuudha jaalawwan kiyya. Nuti garuu ummata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ummata boodaa ta'uu wajjin yeroon keenyallee gabaabduu jaalawwan kiyya. Urmiin ummata kiyyaa jidduma 70 fi 40 jidduu jirti jedhe Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Tokko tokko akka harree adiitti 100 ga'u bara. Garuu maaliin ummata sanii nu caalchise jennaan baatii tana nu kanne. Baatiin tun fiihi laylatul qadri, baatii tana keessa laylatul qadri jira jaalawwan kiyya. Laylatul qadri khayrun min alfi shahr. Baatii san keessa guyyaa tokkicha halkan takka dhoyse rabbi. Halkan san baatii 1000 irra caaltii nu jedhe rabbi subhaanahu wa ta'ala. Baatiin 1000 waggaa deebisanii dhawan hisaaba keessanitti amata 83 fi wayi. Ramadaana takka keessa rabbi halkan san sirra buufnaan waggaa 83 khayrii walii qabatte. Waan ayyaa amata shantamfaa jiraadhu haa amata 50 argadhu mee. Laal haa badhaasa isii jaalawuu kee islaama isii tana keessa jirra jechuun fadheeti. Silaa nama meeqaatu hawwii qaba bara. Baatii tana eegee halkan san argachuudhaaf. Garuu jaalawwan kiyya, hiree san hin arganne dura ka darbe hedduu jira. Kan inni beeku kan ati beektu jaalawwan kiyya. Ati hiree san argatteeti garuu biraa rafu jirra. Irraa talisoomu jirra. Himaa takka nutti hin fakkaanne jechuudha. Akkuma waan waggaa dhuftus akkuma arraa kanatti dirqii nutti deebituu nu fakkaata. Laa haashaa wa kallaa, abadan. Abadan akkasii miti jaalawwan kiyya. Nama rabbiin fedheeniitu ha dhufu eega. Garuu anaa fi ati kan qabachuu qabnu arra keessa jirra, waan silaa fudhachuu qabnu san haa fudhannu jechuudha. Ahibbatii fillah, yaadachiisni kiyya kaarraan kanaa kurna boodaa caaltuu san seenu deemna. Maaltu nurraa barbaachisaa ka jettu? Wooma takka wal yaadachiisa. Isiinis baatii tana keessa haa jajjabaannuu ta waliin jettu. Maal irratti yaallawuu kee islaamaa? Salaata shan irratti hifachuu irratti. Yeroo keenya hammaatte kanas hammachuu irratti. Hifachuu dhabuu irratti. Dadhabuu dhabuu irratti. Maaliif? Irra caaltuun dalagaadhaa salaata jaallawuu. Salaatuma shanan kana mee yeroo isaatiin tikfadhu, masgida fide kurnaa hafe kana. Sunnaalee isii dura deemtuu fi booda jirtu irratti tikfadhu. Yeroo hamma hafte kana daqiiqaa takka bilaashitti hin balleessin, itti fayyadami. Wallahi alladhi laa ilaaha khayru harkattee jirte jechuudha Laylatul Qadri. Qaatiraa dirqama bultee isii san barbaadu yookaan halkan qarii qofa dhuftee salaatuu sin barbaachisu jechuudha. Kurna sennaan kurna hamma san ibaadaa. Fardii salaata shanan ofirraa gaggeessu. Ahibbatii fillah, salaata yeroo jennu waan xiqqeenya keenyaaf irra guddanne garii keenya biratti waanuma laaftu ta'a. Akkuma tiiticha as dura nama darbeetti kalaaluu irra hedduu nu keessatti. Maaliif xiqqeenya keenyarraa warra keenya ka salaatu harkaa waan guddanneef. Humaa takka bu'aa isiillee hin beeynu, faayidaa isiillee hin beeynu, wama takka namatti hin fakkaatu jaalawwan keenya. Garuu islaaminaa keenya keessatti shahaadataynitti aanee arkaanni lammaffaan isiidha jaalawwan keenya. Isiin ammas irra caaltuu dalagaati. Jidduu Rabbii fi gabrichaa ta walitti hiitu salaata kana. Yoo salaanni kan kee sirraa qeebaltee akka Rabbiin jedhu sani gaggeessitee sirraa qeebalte milkooyte jechuun dalagaan tee ta isii booda dhuftu hundinuu toltee jirti jechuu jaalawwan kun. Guyyaa qiyaamaallee hattaa bar jaalawwan kiyya dirree sanitti isee halkii walitti qabamte. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isii tana laala jedhe. Dalagaa tee hunda walitti qabatte san dura salaata sii laala jaalawwan kun. Fa'in saluhat yoo salaanni kan kee rukuu'a isiitii fi sujuudni isii tolee yeroo irratti tikfatti jiraatee isii tanaan qabxiin tantee saqqaayii taatee toor galmeessite dalagaa kaan hin gaafatin hin jee jaalawwan. Nama kanaatu deemee fattashaan hin jiru. Salaatuma laalan isiin tollaan taan hundi toltee jee jaalawwan kun islaamaa. Anaa fi ati salaata kana akkam godhu jira? Akkamitti ilaaluu jirra hoo? Moo hin dhumu silaahuu har'a darbus boruun dhaqqabadhaa jennee tuma akkuma aadaa keenyaa sadi bubbisu jira jaalawwan kun. Keessaahuu Ramadaana kana keessa salaata wajjin jaalawwan kiyya ilmi namaa paartii yookaan guruppii 11tti bahee sanirraa hamma shanii takka waliin haalaan. Rabbiin jalla jalaalu inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquutaa. Salaanni mu'mintoota irratti fardii yeroo qabduti hin jedhe. Tanuma akkanuma gizee kadhan, gizee mirqaanan, gizee namatti tamattooyte ka'anii salaatanii miti jechuu isaati jaallatu. Yeroo qabdii jedhe. Ammas dirqama yeroo qabu. Rakkoo feete keessa jiraadhu. Cinqii feete keessa jiraadhu. Bal'ina feetee fi sitti tolaniinsa feete keessa jiraadhu yeroo isaa dabarsuu hin qabdu jechuu jaallamuuti. Hattaa inumaa ni beekani bara. Lola keessa saffii keessa kan jirtu yeroo salaataa seennaan fuula adawwii wal dura dhaabbachaatuma bara xiyya isaanii darbaa salaata gaggeessanii bara jaallamuuti Islaamaa. Kan ati amma yoo mataan si dhukkube ammoo xiqqoon ciisa mataan na dhukkub jira jettee ciistee bara achiin faa asrii taatu yoo asrii si dhukkube asrii hunda Maghriiba faa kaatee salaatta maghriiba irraa eegalta siin hin kenne ati sitti hin ulfaatu waan ta'eef. Yoo akii namaa faa namni kabajaa qabu si yaamee cidha takka si geesse isaan kana keessaa ka'ee qalbii cabsee mirkaana isaanirra balleessuu irra moo itti dhiisteetuma qamaatee booda gisee mana keetti galte kaatee salaatta jaallamuun kee. Akkasi jiraa bara irra hedduun keenya. Yeroo gaddiin jiru ifiifuu gaddaan na dhufe salaataan dhaqqabu. Yeroo gammachuudhaa ifiifuu gammachuttiin jira salaataaf yeroo qabu. Gizee tami kan ati yeroo qabdu. Nama bal'oo keessa jiru jira ka salaata isaa gaggeessu jiru kun. Ahibbatii fillah. Gareen takka garee soommanatti jirtu. Soommana wajjin ilmi namaa salaata bakka 11 baaseen isin jedhe. Sanirraa hamma tokkoon isin hima gurra qaamaatiin na dhageeffadhaa. Gareen duraa jaalawwan kiyya ta soommanatti jirturraa. Soommana isaanii soommanu jiran garuu jaalawwan kiyya islaamaa salaata shanan garee salaatutti hin jirre jira. Dhiirarraa, dubartootarraa, nama gurguddaarraa, dargaggeessarraa garee takkaatu jira salaatutti soommana isii soommanu jirti bar soommana cilaan takka jidduun baatu eeggachu jira garuu jaallawwan kiyya islaamaa ka salaata shanan quban hin qabne jiraan isinii eessatti yoo jette ummatuma keenya kana keessaa bar hawaasuma kana keenya keessaa bar jaallawwan awoo ati hin beekne isa salaanni kun dirqama ta'uu isaan beekne Arkaana Islaamaa shanan irraa isa lammaffaa ta'uu hin beekne. Maaliif salaata Rabbii lakkiste? Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Jinnii fi ilma namaa kaayyoon takka wanni ani uumeef hin jirtu yoo akkana gabbaraniif taate malee jee jaallahu kiyya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Gabbartii sanirraa ta duraa salaata kana irraa gaggeessuudha bara. Rabbi gabbartuu irraa dalagaan namarra mul'attu namni kun Rabbii isaa gabbaru jirtaa jettee namni hundi ka ragaa sii bahu yoo salaata shanan kana gaggeessite qofa. Malee salaata shanan ummata wajjin masgiida as fiduu baannaan eenyu gabbarutti akka jirtu beekeeka. Ammallee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam jidduun namticha takkaa fi kufrii fi shirkii jidduu wanni jira jedhan. Namni kun kaafiraa miti. Shirkii hin dalagu. Jedhee nama kana adda baasuudhaaf salaanni isaa qoftinuu miizaanaaf gayaadha. Akkana jechuun nuufi warra kufrii jidduu, nuufi warra shirkii jidduu wanni jiraa salaatuma kanaa. Namni salaata dhiise irra hedduun ulamaa'ii kafiree jira jedhan. Maaliif? Hay hin yaadanneetti abbaa kiyya azaanni masgiida kana guutuurraa godhamu hoo eessa jedhu. Hin xaharannetti bishaan amma feete yoo dhabame bar halkiin kun hundi bishaan bombaa manaa qabdu. Takka bahuu hin dandeessu jechuudha. Rabbi duraanii miti ilma namaa kana keessatti gaafii takka deebisaa irraa deebisuu hin dandeessu. Maaliif dhiistee yoo sin jedhan? Salaatatti yaaddahuu qabna. Warra soommanu jiru ka salaatatti hin jirre jiran sin jechuudha. Gareen lamadaa warra soommanu jiru salaata garuu jaallattoonni Islaamaa Ramadaana qofa keessa salaata. Beekadhu ani isaaniin si gaalu jiraa miti bara. Haala keenyarraa wajjin si himu jira malee. Gareen takka ka salaata soommanu jirtu garuu salaanni isaanii yoomi Ramadaanni seennaan Ramadaana wajjin salaata isaanii lafaa fuudhan jaallattoonni Islaamaa. Kuni gabricha eenyuuti? Gabricha Ramadaanaati jaallattoonni. Yala murii itti himu. Yoo nu keessa jiraate warra har'a salaata asiin dhufe kana warra amatu itti fufu Rabbi nu haa godhu. Yoo nu keessa hin jiraan illee harkisee Rabbi nuuf haa fufu. Jaallattoonni Islaamaa namni baatiin Ramadaanaa seente kitaaba kiyyachii fidi. Sijaayaa tiyya naa miici jee arruma salaata hamma soommanaa qofa. Inni kun akkami jennaan ammaas Ramadaanaa duratti salaatutti hin jiruu jee jaallattoonni. Ammallee Ramadaanni gaafa ta'e achuma salaata firraa alhamdulillah gaafa iida jee haa achii bar beeksisni godhame. Oo firraa lafa keenya jirre bar Rabbi nurraa haa qeebalu malee jee achuma salaataa Ramadaana wajjin baasu ta'a. Kuni eenyu jennaan gabricha Ramadaanaati jee jaallattoonni. Gabrichi Ramadaanaa gabricha Rabbiin ta'u ka eenyuti malee ka Ramadaanaa malee jaallattoonni. Bi'isal qawmu jee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummanni waa hongoyanii waa hammaatanii waa fokkotanii jee haalli ummataa. Isaan sunu laa yaarifuuna Allah illaa fi Ramadaan. Ka Rabbiin beekne jee jaallattoonni kiyya Ramadaana keessa malee. Billaa alayka laa lafa. Baatii 11 tana bara hara kana jiraa inni quban qabdu. Ramadaana wajjin seenaa jee. Inni suni gabricha Ramadaanaa ta'uu haafitti himuu jee. Yoo dhorkame haa dhorkamu. Dhorkamuu baannaan wanni isitti as deemu waan guddoo gaa jaallattoonni. Ana asii miti ka qixaaxu bar isa. Ummata keenya ka Islaamaa ka arraan kana Ramadaana kana wajjin salaata isaanii fuudhe warra kanatti itti fufu Rabbi nuuf haa godhu. Gareen sadaffaa jaallattoonni keenya Islaamaa ta Ramadaana kana soommanu jirtu jedhe. Isiin garuu akkami Ramadaana kana keessatti salaata shanan irraa salaata lama qofa fudhatte. Salaata lama qofa qabanii jee isaan qooda keessa. Salaata kami jennaan sunuu salaata guyyaa Jum'aa tii fi salaata Maghriibaa qofaa jee. Guyyaa kana dheeraa jaallattoonni Islaamaa hiraabbatee bara. Za'aa meeqatti hiraabbata beekaa ni beektaa? Za'aa 9 dura hiraaba. Hirriibatti qaba. Awwa subiina isii hirti na dabartee jaa hirriibaan na dabarse. Hirriibni ibaada se'ee beekadhu bara. Qaaxiraa halkan bultee yeroo subiin geesse san duraa rafuun ibaadaa se'ee namni. Ahibbatii fillaa hiraaba za'aan nyaateeti rafa. Subiin hin jirtu. Zuhriin amman isin jirtan kun hin jirtu. Asiriin hin jirtu oggam ka'a. Jimaa isaatii fi nyaata isaatiif jecha toora za'aa 11 tana ka'a. Gizee san jaalawwan Islaamaa maghriiba dhufa uummata wajjin. Maaliif dhufa hoo jedhee bara kun. Inni kun uummata salaatu kanatti lafa dhiphisuu qofaaf dhufaa jedhe. Salaataaf dhufa yoo jette subiin eessa jirti? Zuhriin eessa jirti? Asiriin eessa jirti? Ishaa'iin hoo booda hin jirtu gaa. Awoo har'aan kana soomman akkaan itti oole naaf beeka. Nyaata takkaas ammumaan irra dabarseeti. Hin danda'u manumatti hin rafuusa jeeti booda ishaa'ii hafu taaba. Salaata kam qofa dhufe? Maghriiba qofa dhufe jaallattoonni kiyya. Salaata shanan keessaa salaata lama qofa garee baaftee jirti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fawaylun lil musalliin warra salaatuuf ibiddaa jiraa jee subhaanahu wa ta'aalaa. Eenyu isaan sun jennaan alladiina hum an salaatihim saahuun isaanowwan salaata isaaniirraa hifatanii jee. Silaa salaata isaanii keessatti hifatanii jee anaatiif keessa jirra. Garuu raammata nu godheetiti warra salaata isaaniirraa hifatanii jee. Keessatti silaa hifate hundi keenya keessa jirra ayaata kana. Gareen isin afraffaa jaalawwan keenya Islaamaa ta salaata shanan. Salaata. Salaata shanan ni salaata. Garuu eessa salaata? Masgiidan fidatu. Mana salaata. Akkami salaata jennaan, jaallaman kiyya, eega yeroo isaa irraa baate duris hoggaa fincaan isa muddee yaadata jee, toora sa'a 8 kana. Asiri hoo afaan 11 kana yaadata jee. Mana salaata yeroo irratti hin salaatu, isas guutee hin salaatu, kanuma kaa namni hirriba irraa keessa ni beekanii haa akkanuma qalaw qalaw godheetu ciisa isatti deebi'aa jee. Gareen takkaas ta akkanaa jiraa jee bara. Ni salaattii, garuu masgiida fidachuu dandeessu jee achumatti. Ahibbatii fillah. Bar jam'aan kun, amma jam'aan salaata hojii salaattu kun sawaaba meeqa qaba? 27 qaba. Riwaayataan keessatti 25 jetti. Maaliin akkana taate jennaan, sababa obboleessi namarra irraa dhufee waliin saftii kana salaatuufi bara. Sababa obboleewwan kanaatiin bara. Ati jam'aa kana maleekaan illee namaa kadhatti, sanis ni dhabda. Salaata kanaas ni dhabda. Manatti himmaas, jaallawwan kiyya, ruku'a isaa guutuu dhabuun malta. Sujuuda hir'isuun malta. Waa hedduu si seenaa jechuudha. Maaliif dubartoota qofaaf bara kan manatti hayyameef? Isaan kana yoo laaltan bara za'aa 11tti subii eega sanitti kaan osuma tajaajila mana keessa jiraniitti hamma furaa itti azaanti. Anaati garuu rafnee kuufneeti lal hafuulli hiitee kun gisee furaa qofa isaan qubeena lal. Mee sorbaan, mee sambusaan maal jechu, maaliin naa oolti? Inni hoo maalitti ooleef? Ooluu dalagu jiraaf moo dalagaa tam keessa jiraaf laal. Isaan qofa dandeessaan sin jee laal. Salaanni kan tokko si bira kan jiru laal. Hulaa dura taa'eeti dalagaa isaan qofatti yaa'iidhaan dalagaa isaan dhorku. Awoo, sammanuma kana haa furu har'a. Ijoollummaa fi isaan kaa. Tanuma dalagaan isaa wanni hin dandeenye. Gareen taan tami jennaan, jaallawwan kee Islaamaa, ta salaata shanan qofa hin qabne jedhe. Maal malee? Taraawiihaa fi leeylii qofa fudhatan jedhe isaan. Sanuu ni beektaa bar. Salaanni shanan hin jiru bar. Isin bar sunnaadha, jaallawwan kee. Sunnaa bareedduudha. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, "Alaykum bi qiyamil layl fa innahu da'abu salihin qablakum." Ahoo, leeyli halkan leeyli keessa kaatanii salaatiin isin irratti haa jiraatu jedhe. Isin tun naamusa warra gaggaarii kan isin dura darbee naamusa sanitti darajaa teessii ol kaasti isiin sana. Eega fardiidhaa salaanni bareedduun salaata leeylii kana. Taraawiyaa amma salaata jiru kana jechuudha. Maqaan isii hedduu haa. Salaati bareedaa, garuu jaalawwan kee, fardii shanan dirqama Rabbiin sirra godhe kayoo isa dhiiste takka takkaan gaafatamu keessa eessa jirti? Ilaali haa. Sunnaa bar yoo dhiiste illee hin danda'u jetti si gaafatu bar Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Garuu darajaa teessi idaati malee. Fardii dhiisnaan garuu takka takkaan itti gaafatamu. Leeylii fi taraawiyya qofa qabattee jee gareen takka. Jaalawwan kee Islaamaa, mee ilaali haa. Ammaan tana bar gara dhumaatti halkan Leelatul Qadrii san dhumarra jira. Garuu halkeen salaata takka kuma hin qabne halkan san asitti miti, hafardiif bara hin jirre amma. Ala sanitti namni salaachuu taa'u hin taa'u. Yoo karaarra afate malee. Heddummina namaa jechuudha. Maaliif deeman beektu? Leelatul Qadriin san amata 83 dhaabbataa jirni, isii san argachuu qabnaa ja'a. Halkan qarii qarii qofa dhufaa sanuu. Jaalawwan kiyya, bare namni ni shawwadama ilmi namaa. Amma walgahii takka si yaamanii, abalu hunooti harka, abalu harka, hoogganaan kee yoo san yoo daataa qabate, achii booda akka nama fincaanii illee kotti sin argu. Maaliif? Ilmi namaa irraanfata waan ta'eef dila kana keessaa sin beeku. Garuu jaalawwan kee Islaamaa, Rabbiin ummata karaarra tattaa'ee nama eegu kanaa miti bara. Hagizee makiinaarra teessu, awoo, mastaaqaa keessa ol qabaa jaan, garee namni takka akkatti ol qabnaan kan lallaalaniiti darbisi jaan. Fi ammaas gariin nama beekumsa hin qabne yookaan barreeffama hin ta'e fa'aa inshuraansii fayyaa akka fuudhee xiqqisoo akka agarsiisee ni qaba anis jee bara kuti siin jaan ka'a. Haa, of bareessoo Rabbi isaan seetee kan akkasii shawwatu. Hin jiru wallaahi. Rabbiin subhaana wa ta'ala akka gubbaa keenya beeku caalaa keessa keenya beeku. Jidduu kana dhufneeti Leeylatul Qadrii harkatti hin dhiisinaa jettee yaaddee, wallaahi alladhi laa ilaaha khayru, hundi namaan arkuu jee bara. Isii san saffii kana silaa guuttee dhaabbattee hundi namaan arkuu jee. Nama Rabbii jecha niyaan isaa qulqulluu taate, ka duraanuu ibaadaa isaatti dhaabbachuu jiru, kan Rabbiin fedheeniitu arkata malee. Eenyu ati kan achiin nama shawwaddee jidduu tanatti dhohattee deemu deemtu? Haalli keenya namatti hamaa, waan nama yaachisu jaallatu. Waan akkaan fokkottuuti jechuudha. Ani waliin dubbachuu jiru amma dirreen tun dirree qabsooti. Tan itti keessa warri if yaadatee if gamaaggame tawbaalleen irraa fuudhamtu. San keessa jirraatiin isinit dubbachuu jira. Malee yoon amma isinitti hin dubbadhu niin dhiisa jee atis akkuma kanaa tara jetteetiti ka salaata shanan irraa magriiba qabus itti fufta. Ka salaata shanan irraa jimmaa qofa qabus itti fufa akkasitti. Kanaa jecha ammaan tana wal yaadachiisuuf jaalladhan kiyya anoo hoogaroo tana keessaa kamii waan jiru bara namni if gamaagamuu qaba. Egaa anis bilaash dubbachuutti jiru haa. Atis bilaash na dhageeffachuutti jirtu yeroo ta'e guddee. Gareelee kana keessaa anoo kamii salaata shanan kana qubaan qabamu moota koo keessaa fudhadhee haa. If laaluu qabna jechuu fadha itti jaalladhan kiyya. Gareen taan tana jennaan tana Rabbi si haa godhu. Awwa gareen amma dubbachuu deemu tana Rabbi hunda keenya haa godhu. Gareen tun jaalawwan kiyya tasoommana isii wajjin salaata shanan jammaadhaan masgiidatti iffachu jirti jedhe. Rukuu'a sii gottee sujuuda sii gottee inuma fardii miti sunnaan duraa fi boodaatuu isaan hin dabartu jedhe jaalawwan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rijaalun dhiira wali jeetiin ummata kanaa kana faarsee dubbata. Laa tulhiihim tijaaratun walaa bay'un an zikrillah. Isaan kana abbaa kiyya dukkaana bareedaa qabachuun maaddiyaa zeetaa yookaan gaazaatii fi naaftaa qabaachuun dukkaana huccuu ala gurguru kana qabaachuun salaata jammaarraa isaan hin hambisne jedhee qaba jaalawwan islaamaa. Kan ammaan tanaati kan intalti tee dukkaana keessa jirtu haati manaa keetii jirtu isaan kanatti hin amanu iyyi jedhee taa'ee bara salaata dabarsee jaalawwan kiyya boodarra gaggeessu. Nuti eessa jirra kanarraa? Garee kana Rabbi nu haa godhu. Awoo garee salaata irratti hojjetu kan Rabbi si haa godhu. Maatii keenyaas kana haa godhu. Ilmaan keenya hunda kana haa godhu. Abbootii keenyaas kana Rabbi haa godhu. Numaa woo kana haa godhu. Dargaggeessa keenyaas kana haa godhu. Jaalawwan keenya Islaamaa gareen tun garee filamtuudha jaalatamtuudhaas jechuudha. Soommana kanaa wajjin bar salaata shanan masgiida fidattee sunnaa duraa itti ida'attee qura'aana itti qara'attee sadaqaa itti ida'attee zikrii faa keessa gootee guyyaa kana keessatti ida'attee laalkaa kheyrii guddoo tana waliin qabdi. Salaanni bar amma duratti salaata duurii takka yoo salaatte suwaaba meeqa qaba? 10 qaba jaalawwan kee islaamaa. Arra ramadaana kana keessa hoo meeqa qaba? Meeqa qaba? 70 qaba. Fardiin takka ta gizee tanaa 70 sii qabdi. Laale haa. Ati yoo duba hayriibaan yeroo tee dura dabarsuu jiru. Taan jaalawwan kee islaamaa yeroolee hamma nu hafte kan. Bar ammaan tana insha Allah Rabbiin nu haa fixachiisu malee guyyaa 17 arfaanii qabna. Guyyaa meeqaan nu hafe? 13 si hafe. 13n kana keessatti yeroo teetii irratti uffadhu isin jedha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa'ee yeroodhaa yoo dubbatu wal asri Zamana boodaatiin kakadhe je'eetini yeroodhaan kakate. Wadduha yeroo barcaatiin kakadhe je'ee duhaa yeroodhaa bar isiinis. Walleyli yeroo halkaniitiin kakadhe. Wal fajri yeroo ganamaatiin bariitiitiin kakadhe jaalawwan. Qiimaa yeroon qabdu Rabbii subhaanahu wa ta'ala waan beekuufi ittiin kakatee ilma namaa kanaatiin nuu deema bar. Rabbiin waan takkaan gizee kakate wanni isii booda dhuftu san waan caaltuu ta'uu isii agarsiisu deema. Yeroo tanarraa naa fe'atee eessa jirra mee? Mee yeroo kee tana eessa dabarsuu jirta? Mee Ramadaan kee kana akkamitti soommana kana akkamitti gaggeessuu jirta mee? Haya haalli salaataa wajjin namni akkasi jirra hin Haala Ramadaanaa wajjin yeroo teenya kana akkamitti dabarsuu jirra? Akka tunis waanuma san caalaa nama yaachisu. Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gizee kurni boodaa seene jedhe jaalawwan kun. Ni jajjabaata jedhe. Jajjabaachuu bira kuteeti mudhii isaa hidhataa jedhe. Akkana jechuun bara ahoo mudhii hidhadhu gaa dubbiin jabdu yoo siin jaan bara haadanaa kannaa jettee bara itti dhuu miti jaallawwan kiyya. Oromoon tana ni beekti ani isin isinitti himu malee. Mudhii tee jabeeffadhu yoo siin jan dubbiin yaachistuudha. Dubbiin waan jabduudhaatiti jajjabaadhu nama lallaafaallee yoo duraan taate arra nama jabaa nuuf fakkaadhu nu qaaneessin jechuu keessa jira jaallawwan kiyya Islaamaa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gizee kurni boodaa seenu akkaan jajjabaata jedhe. Inni duraanuu kheyrii keessatti bololuu keessa qilleensa ni beeytanii bara. Qilleensa akkasii dhufee fuu jee darbu sanirra isaatu karaa kheyriitti daddafaa jedha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keessaawwan kurnan boodaa faa kaa waan kheyrii jaa walitti qabachuudhaaf firaasha isaa kan duraan rafu mareetii irraa achi kaase. Anaa fi ati bar awoo bar nuun hin geenye bar kurna boodaa san keessa faa firaasha deema. Hamaaliifi itikaafaa seenu deema jedha. Amsoolaas bareedaa takka naa baasaa, firaashaas xiqqaa san naa fidaa. Obboleessoo kurni boodaa kan keessa raftuu miti bar. Kan itti kheyriilee qabdu guyyaa san saammattu malee ni jajjabaataa jee akka. Inuma Qur'aanatti kan Jibriil alayhi salaam kurna boodaa keessa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliif dhufeetiti darsii akka nuti goonu kanatti waliin qara'an. Darsii inni dhufee Jibriil alayhi salaam. Ati garuu kan hirriibaa godhatte, kan itti cooma baastu fuula itti gabbifattu godhanne naafiti. Soommana kana yeroo teenya fayyadamuu haa barru jaalawwan keenya. Inuma Ramadaana kana yoo laalle halqiin bakka sadiitti Ramadaanuma hiikkaa jiru kana namni akka sadii fudhate. Gareen takka garee soommana jechuun itti nyaata heddummeeffatanii fudhatte lama. Kan itti shurbaan manaa dhabamuu qabu, sambuusaan galgaluu qabamuu dhabamuu hin qabne. Sharaabni garagaraa, salaxaan ni jiraa meeqa nama cinqitee bar kan hin qabne kan qilliqii fuutee baatii takkitti tana booda bashannanaati bar mucaa cinqiin hin jirtu jee ittiin nyaata qofa heddummeessisan ta'ee bar. Warra takkaa jira, warra komadiidhaa Afrikoona to'an, warri TikTok hordoftan ni beektan. Ummanni suni akka nama soommana nyaata qofaa soommanuu fakkeessanii jaallawwan kiyya. Sa'aa tana lamaa sadii harka kanarra guuttatanii jaallawwan sa'aa tana eeggatan. Sa'aa tana laalaatii nyaata harkaa qabaniiru. Sa'aa tana. Allahu Akbar jennaan nyaata. Wanni sun ammaa nama keenya keessattis argamtee jirti. Gariin namaa za'aan 10 geenyaan bar sambuusaa biddeena naafii dijee walitti qabateetti akka kaayee taalaa shiri jee akkatti. Maal eega zikrii takka afaaniin kan hin jenne bar jaallatu. Kan quraana hin qaraane sa'aa 11 masgiida seenee bar billaanii. Shir kottu asiin seeni asiin seeni. Maal eegan biddeenuma kana laalan. Allahu Akbar Aadamoon jennaan lafti abbaa keenya. Kun bishaan xiqqoo. Ahoo maaliif baleessoo? Maaliif yoo soommana nyaata qofaa soommana? Awoo haala keenya Rabbi nu haa sirreessu. Awoo haala keenya Rabbi si haa sirreessu. Keessaahuu yeroo Ramadaana yeroon sadi kan qaalii jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Takka gizee furaaf deemtu, gizee halkiin akkasii sambuusaa asii qabattee, timira asii qabdee, bishaan qabattee, awoo Aadamoo sa'aalaa deettee kan teessu san ati du'aa jajjabaadhu jee abbaa. Du'aa'iin nama soommanaa ka gizee san yaa Rabbi waan tana naa kanni, tana duraa na baasi, tanaan fadha, tana hin fedhu jee kadhate inuma hin deebi'u jee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Garuu anaa fi ati yeroo san maaliif shaakalamu jirra? Cooqeen dhuftee biddeenni kamtu dhufe sambusaa achi irraa ofu daabboo sanitti asiis bishaan ligida kana ofu ahoo maali shakliin too jaalawwan Israa'el yeroon teenya bilaash nu duraa dhufu jirtu isin jechuu jira. Yeroon taan tami jennaan yeroo karaa halkan walakkaa san gizee san jeelan hiraaba qofaaf hin ta'inii jee. Xiqqishoo daqiiqaa 5 hiraaba duraan nyaattu dura ka'i yaa Rabbi jee harka ol qabadhu jee jaalawwan. Yeroo saniis inuma namni waan fadhe kadhate inuma hin dhabuu jee. Anaa fi ati yeroo sanis surbumaa fi nyaata iddura keenyeetuma laaluu malee jaalawwan kiyya tan takka yaa Rabbi hin jennu fa'a. Ahibbatii haala keenya Rabbi nu haa sirriisu. Gareen takka nyaata qofaa soommana akkasi faamtee jee. Gareen takka soommana maalitti faamte jennaan hirriiba qofa faamtee jee jaalawwan keenya. Baatiin Ramadaan seennaan ta hirriibaa seentee. Guyyaa kana dheeraa eega firaasha isaa irra gad jige bar jaalawwan kun. Fardii salaata shanahin namni isa kaasu sodaadhaa jiru lal. Hattaa bar dargaggeessilleen manguddaawee dhume amma. Oo manguddoolleen bar laffaatee jirti silaa rabbi isin gochaatu. Inumaa soommaniin isitti jabaata mokkam. Eebuun isitti jabaatti mokkam. Waan tiksii jettee tu jettee waa sii gootu wayii qabdi. Isillee yoo raftee teessee subhaanallah laa ilaaha illallah isiitti wadde jaalawwan kiyya isin gochaatu bar. Dargaggeessi kaan hiraaba nyaatee hamma za'aa 11 akkamiin rafa jaalawwan kiyya manatti ol deebi'ee. Yeroo itti ari'ee qabu, yeroo itti hojjetee hojiitti ba'uu danda'u, yeroo itti baratee biyya jijjiiruu danda'u. Baatii Ramadaanaa gariin maaliif faame? Faamiin isaa baatii hirriibaatti faame jaalawwan kiyya. Sodaa maatiin kan ta'e bara salaata kananis hin kaasu. Awoo abbaan kee sommana qabaatii alayyaa haa jaan kan qalbiin agaaltu sodaa namni isitti himu jiru. Akka kanatti fahamee gariin jaalawwan kiyya. Garii baatii Ramadaanaa maaliif fahame jennaan jaalawwan kiyya baatii itti yaa'uma garagaraatiif dabarsan nama hamachuu tapha garagaraatiif dabarsan bakka itti dabarsan dhabanii baraka. Awoo sa'aan tun arra narraa deemu didde eessattiin dabarsa jaa. Dhiiroo sa'aan arra maaliif akka didde eessattiin dabarsa. Hoo hirriibaan natti hafe rafuu laal haa'oo mee akkamitti jiru. Xiqqoo hirriibaan natti hafe fakkaatti za'aanis eeguu dhiyaatu rafuu maal jechuu jaalawwan kiyya. Kaan eega filima za'aa lamaa sadii banate halkan kana guutuu filimuma barbaaddachuu bara. Awoo filimni kamtu gadhiifame Ramadaana kana musalsala garagaraa. Kaan kubbaan yoom jira taa'ee soommana baatii qaalii kanaan kubbaa za'aa 7 taa'ee ilaalaa bara namni irran kaayyanne. Ahibbati fillah Ramadaana fursaa kana Rabbiin nu argisiisuun waan jabduudhaan isiniin jaa. Namni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala asirraa gabaabsee fixeetiin jira yeroo geesse waan taateef gaafa takka seenaa kana qofaan si himee sirraa gabaabsa. Sahaabota Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nama lamaa jira. Namni jarri sun jaalawwan kiyya Islaamaa yeroo ummanni amanee booda amanan. Ummata akkaan kheyritti bololuun kajaadatti fuuldura deemaa turanii jiru. Jara kana keessaa tokko jaalawwan kiyya ni du'e dura. Jihaada keessatti ajjeefame. Inni duunaan saayimini isaa kan isa jaalatu san waggaa takka isa booda taa'eeti du'ee jee jaalawwan kiyya. Abu Xalahaan alayhi minallahi ridwaan gaafa takka manaamaan arkee jee. Manaama rafeeti arke. Saabatti himaa bar gabbee ganama. Maal arke? Awoo eega manaamaani hulaa jannataa dura dhaabbannee jedhe. Dhaabbannaan maleekaan takka jannata keessaa gabbeeti gurbaa jahaada keessa du'e san ana ka boodarra du'eetu sadii qofaa jiraa jedhe. Maleekichi jannata keessaa gabbeeti isa booda du'e san yaamee kootu jannata seeni jee ol naqee jee jaallamu. Tana lamadaa ammaas gad baheeti ka dura du'e san jaadatti ol naqee jedhe. Tana sadaffaa gad deebi'eeti ati maal asii godhaa miidhee boo hin jenne yeroo keenaan deebi'e. Ni dammaqee hirriiba irraa rafu jira moo kam osoo hin duune jannatti seenuu keessa jira ree. Ammaan tana dubbii sahaabatti awoo jara lamaan san ni beektanii abaluu fi abaluu ee ni beekna. Kamtu dura du'e? Awoo jaada keessatti isaa dura du'e kaa. Eeda ifiifuu waan ajaa'ibaatiin arke. Jara lamaan arkeetiin ka jahaada dura du'e san dura ka isa booda amata takka taa'ee du'e saniif jannata seenee jeen jaallan Yeroo san namni haasayeeti Nabi Muhammadiif dubbiin dhaqe sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad alaihi salaatu wasallam awoo dhugaadha jeeni bara kottaanaa isinii hima. Namni dura du'e san jahaada irratti du'e khayriin isaa asii asii ni beekan. Garuu namni isa booda du'e ka dura jannata seene san isa booda waggaa takka taa'e hin teenye jeen taa'ee jira. Salaata salaatee hin jiru jeen achii booda salaatee jira. Soommanaa irra dhuftee soommanee hin jiru. Ee kheyriin isaanii lala ka janna jahaada du'ee fi lam jechuudha. Ka waggaa takka booda taa'ee mana isaatti du'e ka kheyriin isaanii akka jechii fi samiitii jee jaalawwan kiyya addaan guddamu. Akkamitti jennaan jaalawwan kiyya laali gaa leelatul qadri keessa halkan 83 jira. San harkatee jira. Salaata waggaa tokko keessatti meeqa salaanna ni beektanii? Guyyaatti salaata shan. Salaata shanan kana baatiidhaan ta'e meeqa? 150. 150 kana 12n ta'e 800,000. Salaata 800,000 salaatee hin jiru jeen amata keessatti. Allahu Akbar. Abbaa kiyya ati arraan tana nama tokko saahiba kee dura baatii Ramadaanaa kana salaannan salaata 800 salaattee jirta 880. 800,000 jechuu kana. Laali egaa sujuuda isaa laali. Rakkaan salaanii shanan rakkaa meeqa qaba? 17. 17 kana keessa sujuuda meeqaa jira? Rakkaan takka sujuuda lama qaba bara. Waliin ta'e haa 34. 34 kana 30 ta'e meeqa dhaqa? Achii waggaadhaan ta'e 12,240 ol sujuuda goote waggaa takka keessatti. Laali haa jaalawwan keenya Islaamaa taqallaan ta'e bar Ramadaana kana waggaa takka nama booda aanu. Kanaa jecha jaalawwan keenya Islaamaa warra yeroo isaatti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Warra yeroo isaatti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Warra ibaadaa isaa hundi irraa qeebaltu Rabbi isa haa godhu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وآخر دعوتنا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.